ani qe'ee qotee bulaa keessaati gindii baachaa qambarrii baachaa boqqolloo buusaa haramaa meesaan abbaa koo jalatti guddadhe abbaan kiyya barabaraatiin haa jiraatu dafqasaa buusee muka yaabee mukaa jirmarra bu'ee dhadhaatee goromtoo dallaa keessaa gurgureetu bakka harraa kanaatiin nagay hammayyuun gee garuu dhaamsa tokkon isiniidha yoo abshaalummaa godhachuu barbaaddan arrabni kiyya kun kan keessan ani oromoodha oromummaa kiyyaatiif immoo nama lubbuusaa waakkanne dhuguma galma ga'u warri barbaaddan barnoota duwwaa miti dhala namaa nama kan godhu eebba maatii eebba gosaati eebba balbalaati namni nama kan jedhamu yoo xuuxe yoo qaame yoos araadaa jedhama ittiin jedhamee biyyi badee ture yoo abboomamtan hin milkoof dhaamsa lammaffaan isiniif dhaamu firoonni keessan warri dhugaan warri garaa qulqulluu qaban warri dhuguma isin jaallatan asin jiran baay'een isaanii kaan Boorana jiru kaan Baalee jiru kaan Arsii jiru kaan Harargee jiru kaan Walloo jiru kaan Matakkaliin jiru isaan baay'ee isin jaallatu isaan sana moo dhuguma arguu kan dandeessan yoo barattan qophaa abbootiin keenya gindii qabatanii kan isaan nu barsiisaniif rakkoo jigsuudhaatiif namni amantii isaatti jabaan biyyaaf jabaa yoo jabaatan jabaa ta'u jabaadha yoo jabaatan baramoo barattiin akka waanjoo yoo ulfaatteeyyuu nuuf waaqayyo jiru waanjoo rakkoof gidiraa gatiittii keenya gadi qabe kana barnootaan kuffisuu dandeenya barnoonni iskiriiptoon har'aan nukleeriidha akkuma barsiisaan faa jiran boombii kanan dhufeef kana ergee hafuun danda'an isiniin jedhe kanan as dhufeetiif ani ofii kiyyaa isin jaalladhee akkan dhufeef dhugaa isinitti mudhaatiin jarana ijoollee yeedhaame abbaa keessaniif haadha keessaniif abboomamaa nama guddaa taatu kanuma isiniin jedha ijoolleedha hamma gajjettan bor ol jettu amma har'a ol jettan bor gajjettu har'a yoo gajjettan bor ol jettu har'a umurii malee lakkee asin jira malee yoo jettan immoo akkuma gajjettanitti haftu boquu baay'ee asan jira hidheetuun ni gajjedhu argeera boquu gajjedhee moo abboomame mootuun ol jedhu argeera ol jechuun barbaaddu hangafoota keessaniif abboomama kanumaan Daani'el Gammadaati ulfaadhaa namicha kara deemaa ittiin jedhan sana lafa yaata.